Gaafa wayyaanee bakkaa kaafnee Lammaa Magarsaa gooftaan keenya uummata keenya jedhu baay'een keenya dogoggorfamneerra haqa walitti himna jechuudha. Ani akka yaayaa Bashiritti akka boruu barraaqaatti yoo na gaafatti eenyutu dogoggorse yoo naan jette Lammaa Magarsaati. Lammaa baay'een amane. Haasaan isaa hundi dhukana seene jechuudha. Kanarraa ka'uudhaan lakkii jara kana alagoomsuun qabnu warra jedhee falmaa fi ture keessaa nama tokkoon ta'e jechuudha. Hiriirri qabsoo kootiidhaa sanan fakkaatu ture. Garuu diinomsuun qabnu raashinaal ta'uu qabnaa. Yeroo waan gaarii hojjetan deeggaruu qabnaa. Yoo immoo balleessan stop jechuu ni danda'uu qabnaa. Dandeenyasi. Kan jedhu amantaa waan ofirraa qabnuuf haasaa nama kanaa baay'ee dhageenye inni immoo barcuma sana dabarsee nama ofiifuu hin beekne yookiin immoo beekaa I don't know ammatti sa'aatii kanatti ta'uu na gaafatte even Lammaanuu eenyu kan jedhu anatti gaafii natti ta'uu jalqabaara jechuudha deebi'ee. So barcuma sana waan fedheena ta'u walii kennanii har'a meesiin kun hundi dhalateera jechuudha. Oromoon kaleessa dhiiga isaatiin jijjiirama fide kanaan har'a deebi'ee adabamaa jira jechuudha. Gatii qabsoo isaa yerootti argachuu qabutti adabbii argataara jechuudha. Adaba namni biraa sabni Itoophiyaa keessa jiru kamuu adabamaa hin jirre irra Oromootu adabamaa jira. Maaliin? Tokkummaa isaatti itti dhufaa jiran, bilisummaa isaatti itti dhufaa jiran, hawaasummaa isaatiin itti dhufaa jiran jechuudha. Madaa qorqalbii guddaa madeeffamaa jira Oromoon jechuudha. Galanni inni kaleessa oole wayyaanee buqqisuudhaaf kaleessa galanni inni gumaacha biyyattii kanaaf har'a adabamee tokkummaa isaa caccabsamee bilisummaan isaa irra ejjetamee firoomni Oromummaa inni waliif qabu akka daameejdi ta'u irratti hojjetamaa jechuudha. Wanta gabaabsee jedhu uummanni keenya ammas tasgabbiidhaan waan deemaa jiru kana laaluu qaba. Filmaanni dhufaa jiru kun filmaata dhugaatii yoo ta'e sagalee isaatiin aarii isaa kana xiiqii isaa kana baatee diinota isaarra aanuu danda'uu qaba. Filmaanni kun waan hin taane yoo ta'e pilaan B isaa ammumaa qabee itti yaaduu danda'uu qaba. Kanumaan jedha.